Shira alagaa barre tokkummaa ijaarree sicheenyuun nu qooda. Naman tuqeen malee gad jedhee yeelalu ol jedheen barooda. Maali yoon geerare yoon sirbee ililchee guutan duruu qabnaa erga dacheen keenya tokkummaa biqilchee. Diinillee mala malee nu miidhuudhaaf karoorse nuuf garuu ittuuyyuu nu cimse nu tokkoomse. Isa wallaggi sirbeef harargeen koo shubbise warri iluu barreesse warri walloo dubbise. Roobni Booranaa roobee Jimmaa buna biqilchee gootni Baalee baroodee Shawaatiin didimse jaarsi Gujii abaaree moortuu Arsii balleesse qabsoo qeerroowwan Amboo sulultan mirkaneesse. Caba jaarsa karrayyuuf jaarsi xaafoo okkole gumaa gaara mul'ataaf dambidoollonis lole gimbii shaashee waammatee awwadaa'itti gore daangaan keenya tuqamnaan salaaliinis fokkore. Isa qeerroo karoorte kabajamoo bolammaatu yaadaan beeke abjoo ijoollee Oromoo immoo kabajamoo baanduulaas akeeke. Oromoo of taasisee leencisidhaatti galee qabsoon isaa kun immoo goota Abiyyii dhalee. Gincirraa lallabaniitu raayyaatti dhageessisu shawaa koo wal ta'anii roorroonurraa deebisu odaa jala ta'anii abbaan gadaan kadhatu waan qajeelaa ni eebbisu lammii qeerraa buqqise immoo garaan naman teessisu. Buna gaarotti margeen adaamaan jabanaa dhaabe farda saraalee leenjise baaleen utaalee yaabe eelaa warra harargee naqamteetu himata caba daangaa Somaalees matakkaltu rifata. Yoo mandiin loon elmatu ginci aannan unata rakkoo harargeen ka'eef Gujiin garaa gubata diina buraayyuu sirbu iluutu diina iluu dhiibee fonqolche tokkummaa sanatu daandii gammachuu har'aa jajjabeessee nuu tolche. Tullu walin deebisuu alagaa walin dachaasu iccitii dhiiga isaatis alagaatti nasaasu amantaa walin hiruu gandaa walin facaasu sichigaa Oromoon koo eenyu booddeen deebisuu jedhan. Sichi gargaarsa yaannu wanti fedhe dhufullee abiddaan guggubachaa erga dachaan biqille wanta qabnuun wal tumsu barana erga eegalle. Sichi fuuldurumatti deemna Oromoo walii gallee wanta dadhabnu qabnu Oromoo walii gallee nu tokkummaa cimsannaan onneen diinaas bukoofte jabaadhu Oromoo koo injifannoon urgoofte. Humna tokkichummaa wanti fedhen caalu kun immoo haquma eenyuyyuu nun haalu. Beektu kanaan duras yaadaan tokko ta'uu wal dhaga'uu dhabnee albuuda uumamaa saamtotaan saamamne. Haaromsa godhannee erga tokkichoomne qabsoo tokkichummaani nu hunduu erga jalqabne harka hattootaatti sukkaaraa fi bunni doolaariin hannaa beekaatantu qabamne. Maqaa investimentiin lafaa bosonaa kan hatamne kalee hattoota harkaa bahee meeqatam sabichaaf deebi'uu eegalee. Kan arraa dhuftan eebba baasii gadaa. Gadaan kan Oromoo, gadaan kan tokkummaa ta'uusaa gammada. Jedhaa walitti maa lammii keenya biyyaaf kan jiran halaalaa gamtaan keenya cimnaan dhaamsaa iyyuu dhageenyaan gammachuun Oromoo kana feetu caalaa jenna. Akka jenneerra baasii gadaa maal jette takkete? Baasii gadaa waan eebbisuu dhufan hin fakkaatu amileessaa. Imalli jennaan. Imalli kanaan booda baasii kam waliini jedhanii gaafatan gadaadha jedhiini imalli kanaan booda baasii kam waliini jedhanii gaafatan gadaadha jedhiini bari baasiin gadaa dachaan jedhu tabbaa goonaa dhabee malee sila xiyyaarayyuun darbaa namni baasiin gadaan deemu marrakkataa eesiin firiijiyyuu keessumatti argataa imalli kanaan booda baasii kan walii jedhanii gaafatan gadaadha jedhiini imalli baasii gadaa nuu tolte karaani warra abdiin eeggatan gammadde garaani. Sabni Oromoo bara gadaan keenya amaa
Osogadaan qabdu hin hawwiwaan ormaa qabeenya beekumsaa sabnayyuun beekamaa qabeenya isaa kenne inni gorka namaa imalli baasii gadaa nuututti garaani warra abdiin eeggatan gammadde garaani. Maal jettan calluma akkatti kan biraama jedhee takke tole. Polangola lite polen bare male kamso kolama kabajabona ma jedalami kenya umunda kamna malif kadarana malif bola kamna sena gada kamna basi gadas kamna isambane galla maka kenyan tolu sena ojennu male sabab thanu male abenya lami boti kandurana no daramu matu kan sama turta marti tichi undunu abdi afdatu qabenya lammi koti kan durana tu dabamu matu kan sama turta marti tichondo abdi sahagutatu jetere ya kampure dabake lammi rekamature jetere ya kampure dabake lammi midamature samna kamin chalisa matabamile yo walegere. يا وللا ولليتو يا أورميا لبجيتو يا وللا ولليتو يا أورميا لبجيتو سيشرمو مالويتو باسي غدا شراريتو سيشرمو مالويتو باسي غدا شراريتو يو باسي غدا أنسنتو نيالنجتو إبندوتو شاتا دفساتي لمباتو كيشاني فيز لبنبوتو باسي غدا makaname tiyara yoje tamare basi gada makaname tiyara yoje tamare basi gada male yabatani sinis nus basi gada sino trakri wae dukamna tokokon kana fete chala kan tumura tokku watisni daballe kana fete chala kana biyu amma garu qabeenyi kun nuko satamu kamay takki balan trafika keessattu konkolata ayruufif dolfini jedhamu kana kan tokko molami keenya fita jiru kanaaf bala trafika sunu hirrisu qaba baasiin gadaa kuni wae bala trafika tikko tokko daballabus yero darbe sakanta promotion isna shola iduka diesni turre amma sunu badi esni guyya guyya rawante tirin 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 ai gadeno fun dagutti kile namasensisa sultane manongalu yodu allubu matudesa ari gadeno fun dagutti kile namasensisa sultane manongalu yodu allubu matudesa anso sodate namana lubu kofi kile nugatanse ke kalbino vi anso sodate namana lubu kofi kile nugatanse ke kalbino vi hadoko baroge sinama hadoko lubu saturfata hadoko ilman gudifata hadoko namni lubu kabu hadoko namni lubu kamne hadoko bolamu mullata hadoko rimachu chufata haritino atileti male badasalani shoferin kamiyu madalia murmatin bane haritino atileti male badasalani shoferin kamiyu madalia murmatin bane dubde machofte sinobin homa gannon naqin akkasi coobuna olatiin gabbisu lubuna ma akkamii callisu dhufee machoofteessu dhoofin ruma gannon naqin akkasi coobuna olatiin gabbisu lubuna ma akkamii callisu Ariti gadeno fun gagutti kile namasensisa sutano fanongalu yodu alupu matu derisa anso sodate namana lubu kofi kile nugatanse ke kalbino fi adoko malo trafiki adoko danditi